Tole, nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Toora Feesbuukidhaan, toora Tiiktookiidhaan akkasumas yuutuubii kiyyaan namoonni bakka garaagaraa teessanii addunyaa kanarra teessanii na hordoftanii gidduu kana keessumaa waa'een Kiristoos waldaa kiristaanaa keessatti keessumaa mana amantaa Tawaahidoo keessatti Kiristoos Yesuusiin lallabde jedhamee barumsa dogoggoraati jedhamee yeroo itti kaafamuun argina. Garuu akkas hin turre dubbichi maqaa kiristaanaa qabannee Kiristoos Tawaahidoo jedhamne erga jiraanne Kiristoos maaf lallabamaa? Maariyaamti lallabamuu qabaa? Wanni jedhamu ka'aa ture. Isaan kana hamma danda'ee isiniidhaaf ibsuu yaala. Kana yeroo itti dhalachuun Iyesuus Kiristoos barbaachisummaan Kiristoos Iyesuus duruma jiraataa ture. Uumamuu namaa dura ture. Maariyaam utuun uumamin ture. Addaam utuun uumamin ture. Hewaan utuun uumamin dura ture inni sagalee ta'ee waaqarra ture. Iyesuus Kiristoos immoo kan inni gara biyya lafaa dhufee fi xiiqii Waaqayyoo hinaaffaan Waaqayyo gooftaa maccaa boficha irratti irraa kan ka'edha. Seera uumama boqonnaa 3 irratti gaafa ilaallu Waaqayyo akkas jedhee ture. Inni dubartittii irraa dhalatu mataa kee dhidhiita. Haaloo akka inni ba'atu Waaqayyo isa dubartittii irraa dhalatuun bara kakuu moofatti jalqaba uumamaatti haaloo kuufamaa karaa Kiristoos Iyesuus namaaf Waaqayyoon kan gargar baase yoo jiraate tokko jalqaba irratti bofichadha, seexanadha, isa hamaadha. Lammaffaa kan Waaqayyo jibbu yoo jiraate cubbuudha. Namaatiin kan cubbuu goosise boficha. Isarrattis Waaqayyo murtoo dabarsee ture. Bofichaan akkas jedhe, inni dubartittii irraa dhalatu mataa kee hin dhidhiita, ati immoo koomee isaa hiddita jedhee ture. Haa ta'uuti kanaaf kanarraa gaafa ka'u dubartittiin hewaan turte. Dubartiin yeroo sana jirtu hewaan turte. Kanaaf Maariyaam bakka dubartittii buuteeti Kiristoos Yesuusiin akka deessuuf hafuura qulqulluutiin ulfeeffamtee gooftaa Yesuusiin akka deessu maqaa isaa Iyesuus Kiristoos yookaan Amaanu'el jettee akka moggaasuu qabdu qofaaf ergama Waaqayyoo irraa fudhatte. Garuu kaayyoon Waaqayyoo isa mataa bofichaa dhidhiitu, cubbuu irratti immoo isa haboo qabu, ilma namaa immoo gara ofiisaatti kan fidu, Waaqayyotti araarsuu kan danda'u, isa kuufatee ture sagalee sana Iyesuus Kiristoosin gara biyya lafaatti ergee gara Maariyaam keessa akka inni buufatu taasise. Kanaaf Maariyaam bakka buutuu Hewaani. Maariyaam bakka buutuu Hewaan. Hewaan kaleessa Addaamin cubbuutiin gowwoomsiteetti. Hewaan isheen lafeen cinaacha Addaam irraati baate Addaamin gowwoomsitee cubbuu gara biyya lafaa kanatti akka dhufu gooteetti. Qooda kanaa inni immoo karaa dubartitti inni dhalatu koomee kee hin hidda waan jedhedhaaf bakka buutuun Hewaan Maariyaam taatee nama keessaa filatamteetti. Kiristoos Yesuusiin akka deessuuf. Kanaaf kaayyoon Waaqayyoo inni guddaan inni ijoon isa dubartittii irraa dhalatu malee dhimma dubartittii miti. Dubartittii irraa dhimma hin qabu Waaqayyo. Garuu dhimma hin qabu gaafa jennu namoota keessaa immoo hafuurri Waaqayyoo irra buufateera. Ergamaan Waaqayyoo Gabri'eel gara Maariyaam dhaqeera. Kaayyoon ergamni Maariyaam qabdu yoo jiraate akka nama tokkootti isa isheetti kenname foon uffatee isa dhufe ilma Waaqayyoo isa keessa ishee buufate kana guddisuun, gahoomsuun, hoosisuun gaafa ari'atamaa akkan isheen baqachiistuuf Waaqayyoo abjuutiin eenyutti dubbataa ture? Indoom yeroo sanatti Yoosefiin itti dubbataa ture. Yoosef firooma dhiigummaa hin qabu, firooma foonii hin qabu, hin dhalchine gooftaa Yesuusin.
inni kan ulfeeffame hafuura qulqulluudha. Garuu mucicha fuudhiitii ba'i kan inni jechaa ture Yoosefiin ture. Adaraa Waaqayyo biraa itti kenname ture gooftaan Yesuus. Adaraa itti kenname sana abjuutiin yeroo sanatti Maariyaamitti miti kan dubbataa ture Waaqayyo. Yoosefitti dubbataa ture. Fuudhii gad bu'ii. Gaafa rakkoon darbu immoo warri mucicha ajjeesuu barbaadan du'aniiruuti ol deebisi. Gara biyya Gibxiitti gad bu'i amma immoo ol ba'i kan jechaa ture Yoosefittidha. Abjuutiin kan inni itti haasa'aa ture. Kanaaf kaayyoon Waaqayyoo akkuma jalqaba uumama keessatti isa Waaqayyoon isa inni uummate ilma namaa isa sababii cubbuutiif isarraa gargar ba'e haloo bahachuudhaaf isa ture. Kiristoos Yesuusiin gara biyya lafaatti erge. Kanaaf yoo laallee macaafa Isaayyaas raajichaa keessatti gaafa laallu 9 kaasee mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera, humni mootummaa isaatii gatiittii isaarra jira, maqaan isaa gorsaa, dinqii, Waaqayyo jabaa, abbaa bara baraa, hangafa nagaa hin jedhama. Guddinni mootummaa isaatii, guddinni nagaa isaatii dhuma hin qabu. Laala kana. Inni teessoo Daawitii fi mootummaa isaa irratti immoo isa in ijaaras firdii fi qajeelummaadhaan hamma bara baraatti. Yaada kana amma bara baraatti hinaaffaan Waaqayyo gooftaa maccaa kanan godha. Hinaaffaan kun isa gaafa kamitti yoo jenne isa gaafa jalqabaati. Hinaaffaan kun isa gaafa Hewaaniif Addaam jannata keessaa gad baasan hinaafamedha. Inni immoo kutaa kana keessatti akkuma Isaayyaas ganaa utuu gooftaan Yesuus hin dhalatiin arge sana kana argeeti waa'ee kanaa odeessa. Innis maal akka jedhe ilaalaa. Mucaan nuuf dhalateera, ilmi nuuf kennameera, humni mootummaa isaa gatiittii isaarra jira. Inni immoo maqaan isaa gorsaa, dinqii. Ilaali, Waaqayyo jabaa. Waaqayyo jabaadha inni. Waaqayyo isa guddaadha inni. Waaqayyo isa dinqiidha inni. Kanaaf waa'ee isaa dubbachuun, waa'ee isaa odeessuun, waa'ee isaa lallabuun kan nama yellaasisu miti. Waa'ee isaa faarfachuun kan nama yellaasisu miti. Marsaa tokko mana Ortodoksii keessatti, marsaa tokko mana kiristaanaa keessatti Iyesuus Kiristoos lallabame tarkaanfii biraa, miira biraa kan nama fudhachiisu miti. Maqaa kiristaanummaa qabannee Kiristoos maaf lallabame jechuun sheem. Kanaaf Kiristoos Yesuusin lallabuun silaa ulfina ta'uu qaba. Kabaja ta'uu qaba. Nagaa namaa kennuu qaba. Hilil nama jechuusisuu qaba. Kanaaf kan itti yella'amu miti. Kan itti qaana'an miti. Kaayyoon isaa immoo isa kana duwwaa miti laalaga. Kaayyoon isaa immoo inni maaliif dhufe yoo jenne nuuf jedhee hin caccabsame. Isaayyaas 53 irratti sababii yakkaa keenyaaf hin caccabsame, hin reebame, hin garafame. Dhaqee gaafa fannoo irratti du'u garuu fannoo irratti du'ee ergama isaa gaafa xumuru garuu raawwatame kan inni jedhe du'ee Waaqayyo wajjin nama walitti araarsee cubbuun inni namarratti haboo godhate ilmi namaa deebi'ee cubbuu irratti haboo godhachiise booddee raawwatameera. Kaayyoon Waaqayyoo isa kana ture. Anaan kan na dhibu tokko jira. Gooftaan Yesuus iyyuu dhimma haadha isaa kana dhimma baay'ee hin godhanne ture. Akkuma Waaqayyo dhimma sanarraa baay'ee dhimma hin qabne inni isaan isa bira darbanii ammaalaa isa jedhamuufiyyuu dhimma haadhaa dhimma obboleessaa hin qabu. Kutaa biraa keessatti gaafa ilaallu Maatiyos keessa, Luqaas keessa gaafa ilaallu otuu gooftaan Yesuus namoota barsiisaa jiru haati kee obboloonni kee alaati si eegu si wajjin dubbachuu barbaadu gaafa jedhan. Obboloonni koo fi haati koo kunoo warra kana hidhee quba isaa itti qabee warra isatti himannitti gaafanne argisiisu argina. Haati koo anaaf warra dubbii Waaqayyoo dhaga'anidha, warra baratanidha malee
warra dhaabbatanii dhimma dhuunfaaf na eegaman barsiisa isaarraa dhimma hin qaban yoo ilaaltan isaaniyyuu. Maariyaam bakkee dhaabattee eegaa jirti mucaa ishee. Inni garuu ergama isaa raawwachaa jira. Haati isaa obboloonni isaa Yaaqoob faa isa keessa seenuu hin barbaanne malee Maariyaam erga gooftaa Yesuus hin deessee lammaffaa nama hin deenyee jedhama iddoo tokko tokkotti. Barumsi dogoggoraa isa kanadha. Lakki Yaaqoob faatiin deesseetti isheen. Obbolaan baay'ee qaba inni. Kanaaf barumsi dogoggoraa isa kana malee Kiristoos Yesuusin lallabuun inni Waaqayyo jabaadha jechuun nama hin yellaasisu. Inni ammaalaajeedha jechuun nama hin yellaasisu. Inni Waaqayyoodha jechuun nama hin yellaasisu. Dubartii qulqullooftuu, dubartii eebbifamtuudha, beekamaadha. Garuu Yoosefin isheen Yoosef irraatii Yaaqoobin deessetti. Gooftaan Yesuus garuu kan na ajaa'ibe obboloonni koo warra dubbii Waaqayyoo baratanidha. Haati koo fi obboloonni koo kun as jiru warra kanadha jedhe. Ergama koo warra fudhatanidha. Warra ala dhaabbatanii na eegan miti. Warra ala dhaabbatanii oduu natti odeessuudhaaf dhimma biraadhaaf na barbaadan miti jedhee yeroo inni deebisu argina. Haa ta'uuti sanas ta'e kana. Garuu Yesuusin lallabuun nama hin yellaasisu. Yesuus isa jireenya ta'edha. Yesuus isa karaa gara abbaatti nama geessudha. Yesuus jechuun isa hinaaffaan Waaqayyo gooftaa maccaa fiixaan baasuuf isa gara biyya lafaa dhumedha. Cubbuu isa gargar Waaqayyo irraa nama baase namaaf Waaqayyo walitti araarsuuf isa gadi dhufedha. Gooftaa Yesuus jechuun boficha isa Waaqayyoof nama gargar baase isa abboommii cabsisiise mataasaa qaxaqaxuudhaaf aaboo guddaadhaan humni mootummaa isaa gatiittii isaarra kan jiru Waaqayyo jabaa isa ta'e, dinqii isa ta'e, gorsaa isa ta'e, isa hinaaffaan seexanaa qaluudhaaf, balleessuudhaaf, bittinsuudhaaf of tuulummaadhaan isanni Waaqayyo irrattis nama irrattis isanni ka'e sana. Inni immoo gadi of deebisee hamma du'aatti abboomamaa ta'ee namaaf samii walitti araarsuuf isa dhufedha. Du'a irratti abootuu qabu isa du'aaf abboomamedha. Kanaaf isa kana lallabuun nama yellaasisu. Isaaf jiraachuun nama yellaasisu. Ani waamicha tokkon isiniidhaaf godha. Gara Yesuus Kiristoos kottaa. Isatu lubbuu isaa isinii kenne. Isatu isinii du'e. Isatu isinii garafame. Isatu isiniif dhiige. Waaqayyo kanaaf gara biyya lafaatti isa erge. Dhimmichi dhimma silxaana namaa biraadhaaf qooduu miti. Dhimma silxaana Maariyaamiif gooftaa Yesuus irratti wal caccabsuu miti. Kiristoos Yesuus nuuf jedhee garafame, nuuf jedhee du'e. Waaqayyotti nu araarsuu barbaade. Kanaaf Waaqayyotti araaramuudhaaf karaan gara jireenyaatti, karaan gara jannataatti, karaan gara dhugaatti nama geessu gooftaa Yesuusidha. Haboo hundumaa Waaqayyo gooftaan ilma isaatti dabarsee kenneera. Sagaleen Waaqayyo akkuma jedhu du'uun kara namaa tokko akkuma dhufee du'aa ka'uunis jireenya bara baraa argachuunis karaa nama tokko dhufeera. Harkisa Addaamiin cubbuun duuti abboomamuu diduun akkuma dhufee harkisa Kiristoosiin garuu abboomamuun jireenya bara baraa argachuun dhufeera. Kanaaf harkisa jireenya isa ta'e gara Kiristoos kottaa. Yohaannis boqonnaa 3:16 irratti akkas jedha. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf miti. Warri isatti hin amaniin immoo ammayyuu itti faradameera. Kanaaf yaa obboloota ko firdii jalaatii ba'uun kan danda'amu Yesuus Kiristoositti amanuutiin. Kanaaf yaa obboloota ko cubbuu jalaa ba'uun kan danda'amu xoomuudhaan miti, hojii gaariidhaan miti. Isa hojii gaarii hin godhinaa jechuu keenya duwwaa otoo hin taane hin jechuu koo miti. Hojii gaariin akkuma barbaachisu Kiristoos Yesuusiin amanuun hin barbaachisa. Garaa keetti yoo amante, afaan keetiin yoo beeskiste hin fayyita jedha sagaleen Waaqayyoo. Kanaaf garaa keetti amani,
afaan keetiin immoo isa beeksisi. Gara jireenyaa kottu, gara firdii jalaatii ba'i. Iyesuus Kiristoos har'as boorus bara baraan isuma sana. Ameen.